أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه. ثم أما بعد، إخواني أيها المسلمون، فإني أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبلينك يا إسلاما الرجال guyyaa har'aan tanaa kan nuti gartee nagayaan bobbaanee mana keenyaa dhufne, obboleeyyan keenya hedduun kanii fi bakka jiraatan keessatti hin qabne, mana isaanii jalaa dhume, bakkanii fi gartee kan dhukkubsate keessa ol seenu hin qabne, kalee guutuu gartee hospitaalli isaanii jalaa dhume. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin isaan cinaa haa dhaabbatu. Tumsa isaa akka lola Badriit irratti sahaabotaaf buusee Rabbiin isaaniif gad haa buusu. Ikhwaanii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana isaa keessatti hoggaa dubbatu من المؤمنين رجال جا ummata mu'minaa irraa jaa dhiiroowwanii jira jaa عاهدوا الله warra Rabbiif beellama seene jaa ka beellama san hin diigin isaan irraa warra beellama san guutee jira, warra taa'ee eegu jira kaniifi beellama san hin diigin jaa. Duba لله درهم من رجال, Rabbiin isaan irraa haa jaalatu. يصنعون حاضر الأمة. Hoggaanii fi har'aan tana isaan laallu, ummata kanaaf gartee ummanni islaamaa jabeenya qabanii lakkaa namni Rabbitti hidhataa har'aan tana nu barsiisu jiran, akkasuma ammaas fuuldura ummata islaamaati gartee akeeku jiran. ولا نامت أعين الجبناء, ijji nama waa sodaatuu hin rafin. أيها الإخوة الكرام، أقبل بايدن mootichi Ameerikaadhaa garanii fi Israa'el achi deeme haala boonuun gartee haala ja'uun: أيها الحكام، أليس لي قيادة العالم؟ Addunyaa tana bulchuun na jalatti hin jirtu haala ja'uun, isiniis na jalatti hin jirtanii haala ja'uun karaa achii dhaqe. Ummanni guutuun jaal: نعم، ما علمنا من حاكم غيرك, si malee mootii biraa hin garre kanu bulchuuf malu si malee hin garre ja'aniin. Hoggaa kana jeen usaa yoonii fi gartee mootummaa keeysaniif kursii teeysaniif bololtan waaniin an dubbadhu malee, waaniin an ja'u malee ta biraa hin dalaginaa jeen. Hoggaa kana سمعا وطاعة يا مولانا jaaniin, dhageenya jaaniin. فرضاك عنا, ati nurraa jaalachuun هو أكبر أمانينا jaan, irra caalaa wanni nuti jaalannuu sani jaan. Hoggaa kana gartee gama Gazzaadhaa achi ilaaleetiini akka Fir'aawni hoggaa boone ja'utti jee: إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون je, وإنا على استئصالهم لقادرون je. Ummanni kun ummata waa xiqqoo tokko kanu dallansiisu, kanutiis isaan lafarraa fixuu dandeenyu jee. Hoggaa kana ja'aniin mootonni hundinuu ka islaamaa katee hundinuu: هم كذلك يا مولانا، اعمل ما تراه. Waan ati gartuu dalagi. فنحن لهم كارهون ورب موسى وهارون إنا لصادقون جعل نتيسان جبود جعل وقا خننا جي دوبا أكا قرتي سهران فرعون جان جان بعزة بايدا إنا لنحن الغالبون جي نتيتو انجفت جيل ولخلت سيني دوبا قرتي موتونيها فنجان اللئيم جان إف إيقا جان إسن أمة واتقو خنا لفرا إسن فتوف ديما haala gartee duniyaa waan qabduun jabeenya isaaniitiin isin irratti as garagalanii jiran jaan hoggaa kana jaan iimaana dhugaatiin kallaa ayyuha almurjifuun inna ma'iya rabbii sayahdiin jaan وإنا بيوم الله لناصرون تمس ربيتين نتيت تمس مجال ربين قرتي غلطة إساني فاقلچو إيرسانيتي ربين غلطة قلچو dhalaa isaaniitiif Rabbiin galata haa galchu, manguddoo isaaniitiif Rabbiin galata haa galchu. Waa hedduu nu barsiisan, lakkaa ijoolleen osoo bakka hin gahin dhiirani taatii nu barsiisan. Manguddoo isaaniitiif Rabbiin rahmata haa godhu. Ijoollee isaa xixiqqoo gartee awwaalaatiin yaa Rabbi hanga feete narraa jaaladhu, dhiiga keenyarraa hanga feete fudhadhu, yaa Rabbi nuu tumsi jaan. Tumsa dhugaadhaa, aqiidaa dhugaadhaa san خني في كتاب الرتي دبفنو دجي الرتي نغرسيسا لله درهم ربي نسان الراها جالتو. أمني إسلام دا أمة لن تموت، أمة تبقى خيندون تاريخ نغرتي نغرسيسا زمني نديما ندبدبا لكن قاف تبقوتي دفا خني في سالفا خان أرانتنا دنيا الرتي قرى خعجيفمو خدكيفمو خبيا بافمو أمة إسلاماتي. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. والنيسان الراجب من تك هنجرتو يا ربي تيامنو تاتي ملي وصوران تنمني قنقرتي أمة ربي تنمني تاني دنيا قوتو نسان تنادابتي. لكن ربي سبحانه وتعالى ناصرهم ومولاهم. ربي تو إساني فتمسا تاريخ الراهن قروا خليف أمني إسلاما زمنا سندراتي هنقم تكركتا قافني في قرتي أمني تاتر أمني مغول الدنيا إسلاما طرف الرا طرف التقرتي إسان بوجيا حتى هنقول ماين إسلاما ياجوجي في معجوج ربين بان أمة خنجان خبيت تكتا إسلاما هنا فين دنيا بوتر رادبم سيسا وصو إسان بهدي منيتيني موتوني إسلاما بحق قرتي وان ببرا إسان جالتشيسو جيسانيف osoo deemuuti hoolaa kun waraana isaa guutuu san fidee biyya Bagdaad tana gubbaa dhufe hoggaa dhufe irratti ol seenuu fedhe mootichi islaamaa ka yeroo sanii dawlaa Abbaasiyyaa المستعصم بالله أكني في قرتي سصداتشو خيستي أكا أمة إسلاما وما تكين قولي أهدي الرافولي بغداد حاضرة الدنيا تزمن سنيف قرتي دنيا بوتو بلشو ترتي هلا والبنيف وقا والسين مال خيستي قولي أمة إسلاما أكجرو خيستي وياستي خيستي إسلاما خيستجرو نما من يانا تكتباشا أجيسي حتى قالوا إن جبلا شامخا أقامها هولاك من جماجم المسلمين. أنجز عنتي هولاكم قرتي قارة قدا متى أمة إسلام الرادة بسنك جوتي. ابن أثير الطبري مؤرخني إسلام قدا مالجا لقد أعرضت زمانا كثيرا جا زمن هدون قرقل جا سيناتنا بريسو جبا أكمتي سيناتنا بريس جيرا قرقل جا فيا ليت أمي لم تلدني جا osoo haati xiyya na dhadhu ummata islaamaatu akkana ta'e jee barreessurra wakuntu nasiyan mansiyyaa jaa osoo nama irraanfatamaa tokko ta'e maaliin kabajaa duuba hoolaa kun ummata islaamaa dila san fixe mooticha islaamaa waan akka dooniyaa keessa kaayeetiini osoo waraanni isaa miilaan gubbaa deemanii isa ajjeese islaamni akkanatti xiqqaate hanga ja'anitti arraan boodii jechi laa ilaaha illallaa jedhu duniyaa kanarratti hin dhaabbatu ja'an. لكن ربي سبحانه وتعالى دين إساتي فكفرت تمسا موتي إسلاما خير سني بي مصر تكتي وفات وفي لفا خير أبتي وإسلامات الرانتنا منتي إسلاماتي فدابا نوتي للفي أخشى أن يقضى على لا إله إلا الله جت لا إله إلا الله جوخر إرارا وتمودا صدادا. Arra boodii namni jecha kana je'ee jabeenya harkatu hin jiraatu jechuun sodaadha jee ummata Islaamaa keessa dhaabbatee lallabe. Kafana isaati uffate, waraana isaa guutuudhaan, "Arraan boodii amiiran qabdan, aniis isinii wajjiin hin gabbu'ee lolaa," jeen. Waraana hoolaa kootii wajjiin wal lole. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fi macrakati Ayni Jaaluut, lola Ayni Jaaluut jaamee beekamu keessatti Rabbiin isaaniif tumse. Izzaa Islaamni dhabe guutuu isaaniif deebise. Eega takka xiqqaatanii booda jabeenyatti Rabbiin isaan deebise. Cufuma ummanni Islaamaa diin amantii tana dhiisanii irraa garagalan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan xiqqeessa, isaan gartee akka aduwwiin isaanii mo'attu godha. Gaafa isaan diin isaanii qabatan, Quraana Rabbiititti dalagan, Rabbiin isaaniif tumsa. Duuba arraan tana garaa murachuu hin qabnu. فليس اليأس من أخلاق المسلمين. Garaa murachuun haala Islaama irraa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaa: ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. جا warra Rabbi kafre qofaatu rahmata Rabbiitirra garaa murata jaa. Namni tokkolleen arraan tana jechuu hin qabu: nuti aakhira zamaan jirra, ummanni Islaamaa dhume, ganaa humna takkallee hin qabnu jechuu hin qaban. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif tumsa. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam bar maal jaa? من قال هلك المسلمين فهو أهلكهم جا. Namni gartee ummanni Islaamaa dhume je, isaatu halaakee jaa. Biyya Andalus hin laallu, amata 800f Islaamni isii bulche. Jabeenya gartee gaafa isii banan, Muusaa ibnu Nusayrii fi Xaariq ibnu Ziyaad, gaafa gartee duniyaan guutuun isaan bulchan san hin turre. Eega gartee duniyaan gaddeemte, ummanni Islaamaa Ispeen tana bulchan booda, amata 400 booda, akka har'a biitti Arabaa tun biyya 22tti adda qoodamtetti, isaanis biyya 22tti adda qoodaman. Kacufti isaaniitu wal lolan, hundi isaaniitu kamiitu aangoo harkata irratti wal lolan. Yeroo tanatti mooticha Qashtaalaa Alfoonsoo Jahaffaa jaamee kajiruu jira. Inni kun lafaa ol ka'eetiini gartee ummata Islaamaa gamanaa gamanatti gabroonfate. Dur isaatu gibira galchaaf, har'a gaafa isaan adda faffaca'an gibira isaaniitu galchuu eegaleef. Hattaan maallaqa isaanii irraa guurratu kanaan magaalaa guddoo Islaamaa ta miliyoonni 10 ol keessa jiraatu cabse. Xuleyxila jaamtu hoggaa cabse, dhalaalee Islaamaa nama 70,000 ol booji'eeti mooticha Awurooppaatiif erge. Yeroo boodarraa waan takka yaaddee mootichi kun, Alfoonsoon kun, mooticha Islaamaa ka yeroo sanii ka Ishbiiliyaa bulchuu fi Qurxubaa bulchuu, Mu'tamid binu Abbaad, waraqaa itti erge. Waraqaan waan ajaa'ibaat dubbatti. Maal jaan? Alfoonsoon, "Jaartiin tiyya masgiida keessan keessatti dhaluu barbaaddiitiini hulaa masgiida keessanii ta Qurxubaa dhaabaniif," jaa. Masgiida guddaa Jaami'u Qurxubaa arrallee gartee mathafa turistii ta'ee ka beekamu kana. Hoggaa kana Mu'tamid binu Abbaad dubbiin tun itti jabaatte. "Akkamitti gartee masgiida keenya keessatti jaartiin ta'e dhalti?" jeen. "Dubbiin tun hin taatu," jeen. Alfoonsoon aareeti dhufee gartee magaalaa Ishbiiliyaa kanaan marse. Eeganaa gartee itti hanjamuudhaaf jecha waraqaa barreessee mooticha Islaamaa kanatti ol erge. Maal jeen? إن الذباب قد آذتني حول مدينتك. Tiitichi gartee magaalaa ta'e jalatti na cirqee jira, yoonii fi argite waan akka marwahaa taniin firraa dhoorkuun naaf ergi," jeen itti hanjamuudhaaf. Hoggaa kana Mu'tamid binu Abbaad waraqaa isaa garagalcheetiini, "إن لم ترجع، yoo deebuu baatte، لأروحنك بمروحة المرابطين," jeen. "Marwahaa muraabitaatiin si erga," jeen. Dawlatu muraabitiin ta zamana san keessatti gartee Yuusuf binu Taashfiin isaatu gadhaabe, amiirri isaanii guddaan isa. Irra guddaan keenya gartee gurbaa Yuusuf binu Taashfiin jaamu kana hin dhageenye teenya, hin dhageenye taana. فهو أمير المسلمين وناصر الدين jaaniin. Kagartee ummata Islaamaatiif tumse. Andalus tana sababaa isaatti amata 400 ol turte. Hoggaanii fi waraqaa itti ergan, "Haalli keenya akkanaati, akkanatti tuffatamnee jirra, koottuu nuu tumsi," hoggaa jaaniin, inni biyya Morokoo tana keessaa dowlaa qaba. Amata 97 yeroo tanatti umriin isaa. Lafaa ka'eetiin karaa Andalus achi qaxxaamure. Hoggaa bahara irratti achi bahe, dooniin isaan sossoote. Hoggaa kana dhaabbatee Rabbi kadhachutti seene. "اللهم," jee, "yaa Rabbi," jee, "إن كنت تعلم أن في عبوري هذا صلاحا وخيرا للمسلمين، yoonan achi dabruu kana keeysatti ummanni Islaamaa khayrii argatanii beeyte، فسهله علينا," jee. Yaa Rabbi nurratti laaffisi jee. Yoo ammoo akkas hin tahin, yaa Rabbi narratti jabeeysi, if duubaan deebi'aa jee. Ogguma san baharri gad taa'e, bahara kana achi dabree Ispeen tana achi seene. Eeganaa gartee waraana guddaa akka taariikha Islaamaatti beekamaa ta'e, Ma'arakatu Zallaaqa, lola Zallaaqa jaamee beekamu. Lola kana gartee nama 30,000 ka Islaamaatii fi nama 200,000 ka ummata Nasaaraa ka Alfoonsoo walitti qabatee wajji wal lolan. Yuusuf binu Taashfiin ka umriin isaa amata 97, walisaanu haalihi yaquul, ka gartee namni isa laalu ja'u, la'amuutanna fii sabiilillaah, firaasha irratti du'urra karaa Rabbii keessattiin du'a je'eet ichi dabre. Eeganaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nasrii isaanirratti buuse. Ganama isaan loluu deeman, sheeytichi Ibnu Rumeyla ja'amu manaama arke. Manaamaan eenyu arke? Ergamaa Rabbiiti arke, sallallahu alayhi wa sallam. Rasuulli isaan jee, yabna Rumeyla je'een, innakum mansuuruun wa innaka mulaaqiinaa gadan je'een. Isin ni injifatamtan, isin ni injifattan, boru ammoo atiis nu qunnamuuf teeysa, shahiidee taataa je'een. Haala gammadaa ta'een lafaa ol ka'e, li'anna namni Rasuula manaamaan arke sallallahu alayhi wa sallam akkuma nama dhugaan arkeeti, sheyxaanni isatti hin fakkaatu. Ka'eeti gartee amiira Islaamaa kana bira dhufe, itti hime Yuusuf bin Taashfiinitti, akkanattiin ergamaa Rabbii arke jee. Yuusuf bin Taashfiin takbiirtaa jee, Allahu akbar jee. Waraanni guutuun lafaa ol ka'anii takbiirtaa jechutti seenan. Hoggaanii fi manaama kana dhagayan, gammadanii walitti maraman. Haala gammachuu gartee boru ganama isaa ni tumsamna yookaan shahiidee taana ja'aniin bulan. Suuraa Anfaal qara'aa bulan. Ganama isaa lolli Zallaaqa jaamee taasifame kun ni taasifame. Ummanni Islaamaa ni injifatan, boojuu hedduu argatan. Sababaa kanaatti amata 400 ol biitii Ispeen harka Islaamaatti hafte. Eegas harka isaaniitii baate. Eega isaan laafan booda Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa cufuma gartee laafinni isaan irra gabbu'e, cufuma isaan rakkatanii boodarra namni nu tumsi hin jiru jaanii hoggaa Rabbii tokkicha qabatan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif tumsa. Fi maarakati Malaaskard, lola Malaaskard jaamee beekamu, lola guddaa ummanni Islaamaa taasifame. Dawlaan Abbaasiyyaa eega gaddeemtee laaffatte booda, eega isaan dadhaban booda, dawlaa Salaajiqaatu dhaabbate. Dawlaa tana gartee ka bulchu Alp Arslaan gurbaa jaamu. Gurbaan kun nama Rabbii isaatii wajji hidhannaa gaarii qabu, ka karaa Rabbii keessatti jihaada godhu. Isumaa gartee biyya hedduu banee arraan tana biyya Filisxiin jennuun tana ummata gartee Faatimiyyaa harkaa fuudhee Islaama harkatti deebise. Lafaa ka'an duuba ummanni Awurooppaadhaa, imbiraatorri Arabaadhaa Awurooppaadhaa ka yeroo sanii Duumaanos ka jaamu lafaa ka'ee dhaabbate. Eeganaa lallabutti seene. Anaatu gartee jira, ummata Islaamaa anaatu xiqqeessa jee. Egas ka'ee gartee gurbaa kana duuluuf waraana isaa nama 200,000 ol fudhatee itti as garagale. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tumsa isaa akkamitti akka gurbaa kanaa tumsu haa laallu. Hoggaanii fi waraana isaa nama 200,000 kana fudhatee as garagale. Mootichi Islaamaa kun dhaabbate. Egas kadhachutti seene. Dawlaa Abbaasiyyaatti ergee. Dawlaa Abbaasiyyaatti erge, na gargaaraa jeen, waraanni guddaan kun natti dhufuuf jira, na gargaaraa jeen. Mootichi gartee Abbaasiyyaa waan si gargaaruun takka illee hin qabu jeen. Yeroo tana gartee waraanatti as deebi'ee maal haa goonu jee isaan gaafate. Waraanni maal jaaniin? Yoo gartee biyya teenya seenan, dhalaa teenya booji'an, ijoollee teenya gabroonfatan, haa lolluu jaaniin. Nama 20,000 qofa. Gurbaan kun duuba keessa dhaabbateetiin Rabbii isaatti gartee achi deemee waywaate. Goojjoo isaatii ol seene, fuula isaa lafatti rigeetiin, yaa Rabbi, an eenyu jee kanaa tumsituuf? Fansur diinak, diin keetiif tumsi jee, diin keetiif tumsi jee waywaate. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nasrii isarratti buuse. Akkamitti isarratti buuse? Waraana isaa kana isaaf tasgabbeeyse, irratti gabbehe, kafana isaa uffateeti isaan irra gabbehee, arraan tana gartee isin booda Makkaa fi Madiinaa jira, gurbaan kun yoo isin cabse. Makkaa fi Madiinatti dhaqa diin Rabbiitiif tumsaa jee isaan dura dhaabbate. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وصلى الله وسلم وبارك عليه. موتيجي إسلاما البرسلان جامع خبير كمخون أمة إسلاما غيسا دابتي تيسان خخاسو تسيني خفنا إسا أفتي ورانا رتي قبه وراني روتنا دوبا ربي إساني تجغرغلن عالم تجا إسلاما قداتو إساني خيس جرا قابي نصر جامو مال جين إنك تقاتل عن دين وعده الله بنصره أتبر دين تكو خربي النصر إسا قلو في دولتا لولي جين يرو غرتي أمني خطبر دابتا يرو تنا إساني وجه والقنمي يرو تنا خيسا تغرتي أمة جهاد الرجل دعائي ورنيجي ربي إساني خاتمسو وقا إساني وجه ولي به ربي سبحانه وتعالى نصري إسا إسرتي قبوسي موتي روما قدا غنا دومانوس خجامو غنا بوجي نمكم دي دميتو نمكم دي بلا ما ينجفتي أمني إسلاما لكوفسان لولن مالي مني ربي توكيتشات وجنجرا ربي جبيتني ربي لولن إيغا سمني إسلاما ينجفتي أكا زماران تناس بكهدو تركتن بكهدو تكرتين كتن غافا غمدي ربي ديبيان إسان ماتو ينجفتا دوباران تنا الرتكاتا أمتا تاني والرقرتي قبته إن قبل تاريخ نخين تاريخ قدادة أمة إسلاما كيف مالين دلقا أرابان إلمان إسا مال الردين قدسا تاريخ إسلاما قدا خنا اتهمودان خرا قرتي دين كان كبجوتين فولدرا أمة إسلاما تيف قبيسون خنا الرد ديمو قبنا وقاني في قرتي ولقب مني هاسوان مال جان قرتي تيسو إساني الردي إنكم أعددتم نشأا في بلاد المسلم اسم بربية إسلاما تنخيستي جنريشن تقو قبيستن خربي وجه لنا هنكبني أكسم ربي وجه الله هدتشوها كاتت هدت الله بيني خر الله فيني خجرين يسابوتو فإنا لبوسا جلديم يو برد يو دلقت فإنا لبوسا ديب خديم جال وركنا خنته هنكبنو ورمة إسلاما ديف مالين دلقا وكن رجلا إن أتوا بعده يقولون مرة وهذا الأثر أمة تكتها والروح قال النيسان بودا دفن أمة كنات واسين دبري بر خلو والنيسان لكسني ديما والراكنات والرجال والركسيته كمناد ومن يتهيب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر جال لم نقرتي قاربه صدابه كسي غنداه لف مرة تهفا والرقرتي أمة إسلامات الجبين يفدو إكان كين يوغا قدتو حاكمتي إسلام فيدا أكمتي قرتي أمة إسلام خنافو عن قدو تكدلقا والرخنا راته قمنا أقول ما تسمعون ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم كن لهم عونا ونصيرا، اللهم عليك بالصهاينة الكفرة، اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهديين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد